Qochoo, warqee, shiroo በመጥበሻ sa'aatii sinti uy sa'aatiin meeqaa? Sa'aatii 9 misa nyaachaa jira. Misaa sa'aatii 9 isinitti agarsiisu dhufee. Qochootti furdoo xiqqeetti dabalee akka naa bareechuu naa addeechuu fi ከዛ ሽሮ wajjin nyaa. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Na jalaan kajeelinaa. Isaanuma irra godhadhee jira garuu kanumatti hojjedhe kanuma nyaachuu barbaadeenii. Furdadhe. Humaan jiru miti. Maanumaan jiru furdadheera. Huqqadhee furdadhe. Huqqadhee furdadhe amna gabbaa. Shiroo fi qochoo waliin nyaatanii beektu biyyatti nyaatanii beektu sabina. Maxinoo maxxantanii maxinoo fi aannan waliin nyaatanii beektanii ani isin hin beeku sabina hin beeka. An bira. Lanqaxaa lanqaxxanii beektu isin hin beeka lanqaxeera naan jettan anis lanqaxeera. Kanaafuu warri keenya shiroo fi qochoo nu godhanii hin beekanii godhanii beeku shiroo goommanaa fi raafuu fi qochoo godhanii hin beekanii hin beeku. Kanaafuu na na muda na argate anas dhufe. Narra ga'e. Narra ga'e siniin jedhe. Minaan nyaachaa nama nyaachuu illee hin jaalladhu hin ture. Sijjammar waa'ee namaatu amma kana miti ani. Jechuun viidiyoo viidiyoo waa'ee namaa hin dubbadhu ilaaltanii baay'ee namaa maal akka ta'e naa galuu dide. Budaa isin nyaate? Budaa isin nyaate jedha akka viidiyoo namaa naan asoo ilaali. Yookaan immoo achirratti maxxansuudha. Akka fayyoo achirratti viidiyoo argisiisuu isa wayyaa. Diddan. Fidee asirratti gad dhiibnaan diddan. Irraa dubbannaan acha abboon irraa deemi waa'ee namaa nutti naasa'iin lakki acha abboon irraa deemi waa'ee namaa nutti fidin jettan. Kottaa nyaata nyaadhaa. I'm so sorry. Nyaata hin hawwinaa dhiifama naa godha nyaati biyya keessaa akaayii boqqollootu nama hawwisiisa jedhee viidiyoo hojjennaan akka nyaata ati jettu immoo maaltu kajeelaa qammastee nagarre faaraadha ishee akkan naan jette nyaata ati hojjettu maalmatu kajeelaa hundan dubbatanii dugdee hin dhungatanii jedhanii malee nan dubbadhan ture hin barbaachisu dhiiseera. Isa dura nan liqimsa waa dura na eegaa. Eessa dhattu? Mana madaamii keessa olii gadi qurururur jettu adaraa dugda keessan suuta jedhaa. Dugda keessan adaraa. Kalee keessan karaa bitaa adaraa. Bishaan sirriitti dhugaa. Laaskitii keessaa baasaa uffaticha keessaa muraa gadi. Akkanatti uffataa ture. Galgala galgala naan ciisu dhufee. Kalee koo keessaa hafuuratu baha. Hafuura koo keessaa hafuuratu baha. Miila koo bitaa keessaa hafuura wayii baha. Nageenya araara jaalala waaqayyo isin haa baay'atu. Obboleewwan obboleewwan koo akkam jirtu fayyaa nagaa keessanii? An obboleettiin keessan jira galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Fayyaa kooti nagaa koo inni har'aan nu ga'e waaqayyo haa ulfaatu. Har'a immoo wanni tokko isinitti himuu dhufe. Innis maali yoo jettanii Misaa nyaadhaa isin jedhe silaa na arrabsitu minaan kee minyaa'u jettanii ani minaan kee nama kajeeshisu tokko immoo kanaan jette surma keessa baate suma arguu na jibbisiisatti immaa jedhee tanan immoo libbi qirsii kaa'eef suma arguu na jaallachiisan jedhee hin kolfu nama na dhagaa hin kolfu maal kolfitii kophaan maraatte moo mana kee maal hiiti jedhu yadaa barri bara silkiiti immoo silkii haasofti jedhu okay. Shiroon kunii fi qochoon kun uff maal minyaa dhugaan siniin jedha. Soorsaa jalaan ishii kana bichaa jirti ol dhoksadhe. Obboleettiin yeroo toshitu nyaachuusaa nan jaalladha garuu toshuusaa hin beeku. Yeroo toshitu natti agarsiisi kan jette. Suusiin kun amma torbee 2 wayii narra tura. Na tasgabbeessa. Soorsaas. Ana bichaa anallee miti baay'inaan isadha. Isaan booda naqee bita. Okay. Biteetan akkamitti akka hojjetamu haybiillee biteen haybii hojii sitti agarsiisa. Goomman sigaa jechuuf sigaa hin jaaladhu. Foon harree ta'e foon immoo ollaatti qalamu waan argadhe nan bitadha jechuun curqoosee jechuudha. Isa dursaa sinin jaaladha, sii waadaa sii galeera obboleettii koo. Yeroo baay'ee ofirra kasiisiinaa nama jala kaattanii maaliifi nama jala kaachuu hin jedhee viidiyoo hojjennaan keeritti dabaluu didde xiqqoo tokko irraa laaltanii. Maal akka ta'e naa galuu dide. Amma immoo eenyu namachu dhufte naan jedha. Hamii miti. Kaleessa of qabaa, of eeggadhaa, dhiira jala sin kaatiinaa, dhiirri dhimma ishee sin kadhaa dhufti malee karaa dhiiraa karaa dhiiraa hin naqiinaa. Dhimma isaa isin kadhaa dhufaa isin hin jedheen ture. Jennaan warri kaan ishii kan jettan jirtu, warri kaan immoo ati duraan argatte kanaafi warri minaamnaa jettan jirtu. Eshi meeluun keessan ammas hin beektu Indaalkee hojii waan isheen hojjetaa ooltu ani kana dura viidiyoo xiqqoo ishee tokko irraa isin hojjedhe, footoo ishee mucaa isa duraa wajjin turte jedhee kan Indaalkee ammaa, Indaalkee yuutuubii ammaa wajjin jedhe isin maxxansinaan prankiidha, isaan prankii gochaa jiru malee dhugaa seetee tiiji maanya akka magganaanyaa jettan. Qalli qallii keessa misaan sa'aatii darbe sa'aat sagalii beema. Soorsaan fudhatee waan deemeef nyaataan biraa fudhatee deemeen dhugaa dubbachuuf sin sobu bunaa wajjin feermusitti naqee beeka. Anu nyaachuun barbaanne hin ture, amma yoo ilaalu garaa na gubuu barbaada. Yoon ani beela'uu baadhee daa'imni hin beelofti jedheetan fidee fiidhe. Maaliif isiniin jedhee nama nyaachuurra midhaan nyaachuu dursa. Dhuguma ofii nan jedha. Maaliif isiniin jedhee nama jedhan kaachuun, nama kadhachuun, na fuudhechuun, qalabatii sitti godhadhachuun prankis haa ta'u, ittiinis maallaqa argachuuf haa ta'u, taphas haa ta'u, haa dhiisu haafu. Wanni hundumtuu agibaabitti yookaan seera qaba. Wanni dubartii akka dubartummaatti, wanni dhiirarraa eegamu immoo akka dhiiraatti seera qaba. Kaleessa argiteetti haramaatti deebitee viidiyoo tokko tokko hojjedhee ture torbee lamaan darbe keenya yaadadha. Argitanitti amma immoo haadha wajjin teessoowwan isheen furrii ol dhugduu amma immoo furrii hin boossi jechuudha. Haati maaliif nama amantaa? Nama amanuun rakkoodha. Maallaqa itti kenniteetii jettiin. Maallaqa irraa fudhatee jedhu. Itoo isa jedhanii immoo Indaalkeen immoo maal jedhaan dhufe? Ani jaalallee qaba. Gooddanyaa waliif ta'uun keenya wajjumaan haa ta'u malee an jaalallee nan qaba qonjoo kiyyaa. Ishee wajjin walan sin barsiisa qarsin jedhu miti. Haa jedhuuni azzanii irratti azzanii haa dabaluufi boocha irratti boochi haa dhufu. Isuma kana ani anumti jaartii kun anumti kun anumti ishii kun gogduu kun jechuudha. Dhugaa isiniin jedha. Faa jedhee toon fadhachi bahee sana jedhee fadhachi bahee dhiirri na gaafata malee dhiira hin gaafadhu. Carraa naa kenne isinillee haa kennu Waaqayyoon. Carraa naa kennee isinillee haa kennu. Maaliif isiniin jedhee dhugaa dubbachuudhaaf daa'imummaadhumaa kaasee carraa dhiirri na gaafatu hin qabu malee dhiira hin gaafadhu. Amma yoomaatti hin dabalu. Amma iyyuu har'a sarraayyuu jechuudha. Har'ayyuu mana kootii, dhirsa kootii borkanna godhaa maa amma sammaa nan dhiisii homaatti hin dabalu. Amma sammatoonni soorsaan na dhiisee irraa dabe homaatti hin dabalu. Wanni tokko dhugaa Waaqayyo isiniin jedha. Hin kadhadhu du'ee hin bada malee nama. Mucaan jala mucaa jala kaattee prankidha jettan isheen dhiifne prankis miti. Dubbichi dubbii dhugaati. Boo'aa jirti amma immoo ani maaf mana keetti ani sagalee ishee kaa'ee hin jira waan barbaade sin dhaggeeffachiisuu nan danda'a. Mana keetti maa na fuutee hin galle jetteen ani si fuudhee hin galu. Mana indalaaxxeeti jedhee dideen. Maali kadhaan hamma kana gahu? Maaltu na cannaqe? Maaliifan kadhadha? Dhiira bara kanaa maaliifan kadhadha? Maafan amanas? Maafan kadhadha na fuudhi? Akkanan ta'a inni waan baay'ee sirraa jibbee jedhaan. Uffata tuffattu sirraa jibbee. Waan hundumaa sirraa jibbee. Anillee duraan baqqaan tasgabbooftee siraataan Wajjiniin deemna jedhee minaamin jedheen ture. Amma garuu waan hundumaa sirraa jibbeen jira. Carqii keellee sirraa jibbeen jira. Uffata gaggabaabduu uffatuu keellee hin jaalladhu ani. Gin sittillee hin himne jedheen Indaalkee YouTube hin beektu. Sittillee hin himne garuu si sodaadheen dhiise malee sirraa jibbeetan jira. Yaa heeluu jedheen. Maal jettu sunoo? Eeluun keessa ammas ol deebitee furrii yaadadhu aabochuu mucayyoon akkana qallattu kanatti lilmoo fakkaattu kun aboos ol deebitee haa tokko gogduudha maal nama jettan hin jedhin, haa tokko gogduudha maal namaan jettan jedhina. Mudhii koo gadi nagarre, ani gara hudduu nan furdadha, gara mudhii durumayyuu quub nagar qallina nan qaba, gin dhalootumaa qallina qalloodha. Ta'us kana kana amma kana miti, xiqqoo isheetu furdachuu yaadeetu mana furdadhatee fuuldurattu duuba kan durayyuu waan hin argeef naan achi ture mudhii gadi numaan jedhu malee ani goggogduu miti. Maal gootu kaappitaatii koo cufaadha, dhugaa dubbachuuf utuu nyaadhe jedhee immoo silaala. Uu biroottoo naan jettu waasila barmeelii. Gumbiin illee hin jiru iyyuu barmeelii naan jettu bishaan ammatti waraabu. Kanaaf jala kaachuun miidhaan dhiiraa fi bu'aan dhiiraa kana qaba jechuudha. Meeluun keessan amma bo'aa jirti dhugaa dubbachuudhaafi. Indaarkee qubna garuma dha dubbichi dubbii subaa miti, ilaala ofii keessaniitu. Argitaniittus yoona isin dhugaa tana dursitanii yaa'u. Indaarkeenis immoo ani jaalallee nan qaba, ishiidhaan wal isin barsiisa. Qirsin jedhu miti jennaan. Ay, fuudhi dhageetii ababaa kana si shumaa kenniif, ani fudhadhu jette. Maal jechuudha Oromoo? Oromoo maal jechuudha? Oromoo maal jechuudha? Dhiira Itoophiyaa guute keessaan dhiira qalabatiitti kaa'uuf kadhadheen, na fuudhii kadhadhee, mana keetti na fuudhii gali, mana kee na barsiisii kadhadheen, warra kee na barsiisiin kadhadha. Duura, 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 duura. Ani kun siniin jedheera shimti anumti ishii dulloomtuu kun. Sinii galee anumti kun yoon of qabee namni gara koo dhufa. Yoon nama jala kaadhee of rakasiisee namni garagaleetu nan laalu. Dhugaa Waaqayyooti. Innaa kana isinin jedha, isinin jaalladha. Uu, viidiyoo isinitti dheerate. Nama waamachuutti isinitti dheerate. Yesus naa dhiisi. Achumaan like godhaa. Subscribe godhaa. Maa rakkoo qabu nu guddistanii mee, maa rakkoo qaba dhugaa Waaqa. Maa yoon guddadhee naa ilaaltanii doolaaras yoo naa lakkaa'ee naa lakkaa'ee immoo ittiin nyaadhee furdadhee faazanaa jedhee caammaa qophi qaccii nan qaballeedha, soorsaan na dhowwe malee amma kaatiin jedhee qophi qacci qophi qacci isin jechaa dhufee isinitti bareedu wiigii qaxxaladhee kana dhiiga dibadhee isin dhufe maal ta'a? Mi chiggiraalle maal yoo na guddistan, maal yoo naa laaltan, maal yoo share gootan, yoo like gootan, intinii madaami sirriitti lakkaa intinii waan isin jedhu immoo biraatti fudhatina. Afaan si anaa rakkoodha. Afaan akka bara keenyaa miti. Waa'ee madaami sirriitti lakkaa. Innaa akkas isin jedha, isinan jaalladha. Nageenyi gooftaa isin wajjin haa turu. Nagaan naa tura. I'm so sorry. Warri isin aarses keessa yoo jiraattan nan taazabina. Maallaqa keessan dhiiratti hin kenninaa. Dhiiraan na fuudhin jedhinaa. Ishii jaanjessaa dhiiraa siin achoo baati, mataa ishii qabaati. Dhimma ishii isin kadhaa dhufti. Namoonni arrabsinaa. An obboleettiin keessan akkasiin onnee godhattaniif malee akkasin na arrabsitan miti, dhiira tuffachuu koos miti. Akkasin onnee godhattaniifan isinitti dubbadhee isinan jaalladha. Nagaan naaf tura. Ciao.